Bismillaah, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Gorsa ajaa'ibaati. Jaartiin jaarsa ufii himachuu dandeetti yoo inni rakkina ka qabaatu taate. Ee, hin dandeetti. Keessattuu warri jaartii dhiiftanii biyya alaa waggaa 3, waggaa 4 teettan dhageeffadha. Jaartiin jaarsa biyyatti dhiiftee achi irraa fagaattee teettullee dhageeffadhu mee waan kana. Zamana Rasuulaa keessa, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Hin dhageettanii mishee? Akkana. Dhuga. Abbatu ilmatti fuudhe. Itti fuudheetiin jennaaniin abbaan dhaqeetiin ilma ofii kana akkami jedheetiin gaafataan jaartii. Yatacaahadu kan na tahuu jedhan. Akkam waliin jirtan, mucaa wal taatanii jedhaan. Maarree mucattiin maal jetteen? Zamana Rasuulaa keessa. Alayhi salaatu Ni'ma rajulu min rajulin jetteen abbo. Lam yata'a lanaa firaashan. Wa lam yufattish lanaa kanafa. Akkana jettee bara. Dhuga. Ee, maarree mucaan keessan ta'uun gaarii jetteen. Ilmi keessan isinirraa argamuun bareeda jetteen. Isinillee itti na heerumsiisuu waan gaarii jetteen. Garuu mucaan keessan akka gaafa itti na heerumsiiftaniirra. Lam yata'a lanaa firaashan. Takkaa firaasha ani bulurra takkaa ejjeteen beeku. Tole. Takkaa girdoo nurraa saaqeetiin hin beeku. Tole. Natti hin kalooyne. Tole. Akka gaafa itti na heerumsiiftaniirra. Tole. Quba qabaadha, garuu ilmi keessan ta'uun na gammachiisa. Achi jirtan mootuu tanaa dhagahaa jetteen isin abbaadha. Dubbii gahetteen. Dubbii gahatteen. Ajaa'iba. Ilaa gartanii amma inni himattee bara. Dubbiin tuni deemtee abbaan itti deddeebiteetiin jennaaniin rasuulaan gahan jaarsummaadha. Maarree rasuula mucaa kiyya itti fuudhe. Ilaa gartanii garuu jaartiin akkana jettee himatti. Waan kana maal jettan jedheen abboo abbaan. Ajaa'iba. Agartanii amma dubbii tana. Tole. Karaa nama nyaattii bara. Allah. Abbaan mucama sannaa yaamaa jedhan. Rasuulli. Ee. Alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alaihi wasallam mucaa naa yaamaa jedhan. Iyyaamanii mucaa. Tole. Koottu. Tole. Waan akkanaatu jira, maali wanni akkanaa? Rakkinni kee maali jedhanii gaafatan. Rasuula gaafatanii bara. Hayyee. Maal jedheree? Eh. Rasuulli maal jedhaniin amma? Maal dalaydaa ati, akkami soomtaa jedhaniin? Kulla yawmin jedhe abbo. Ajaa'iba rabbii. Sooma ani wajjaanin kutuu jedhe. Allahu akbar. Sanniin ammoo ibaada shaagalee beeka. Laa ilaaha Ani illallah. soomuma wajjaanin kutuu jedhe, guyyaa marayyuu sooma. Laa ilaaha illallah. Qur'aana hoo akkamitti kattamtaa jedhaniin? Kulla leeylatin jedhe abbo. Allahu Laa akbar. ilaaha illallah. Laa Halkan ilaaha guutuu illallah. qur'aana kattama. Guyyaa guutuu soomaan oolaa jedheen abbo. Maasha Allah. Jaartimaa quban qabu. Allahu akbar. Maarree jedhaniin amma rasuulli. Rabbi gabbaruun keellee gaariidha. Ibaadaa jaalachuun keellee gaariidha. Qur'aanallee ji'aan kattami. Allah. Soomallee ji'a keessatti guyyama 3 soomi. Jaartii tee jabeeffadhu. Haqa sirraa qabdi. Haqa isiillee jabeessi. Eh? Eh? Ibaadaa ammootu Akkatti hojjedhu. Gootu tana caala isii jabeessu isii tara itti jabaadhu jedhaniin. Tole. Lakki abboo, ani hin danda'a jedheen nama. Kana caalan danda'e. Kana caala dandahaa jedheen. Ajaba Rabbii. Gorsaniitiin hin gadhiisan rasuulli jaartitu. Ehee. Maal taatere amma? Jaarsa ufii kana himattee jechuu. Allahu Hayxi akbar. isii baddeetiin hin jennaaniin. Jaarsummaa eenyuun laalee? Abbaa Abbaa isiitii fi rasuula keenya salawaatu rabbii Alayhi wasalaamuhu salaatu alayhi. wassalaam. Dubbii yoo dubbatan namaan deemti. Namaan deemti wallah. Rasuulli keenya Salmaanii fi Abi Dardaa'iin obboleeyyan godhan. Allahu akbar. Goonaaniin Salmaaniin kun ka'ee mana Abi Dardaa dhufe. Ziyaaraa dhufe. Ziyaaraa dhufe sahaabaa rasuulaati. Tole. Wayta inni dhufu jaartiin akkuma agarteetti deemti, uffatuma agarte ammootu godhatteetti. Allahu akbar. Bara akkasi. Tole. Dubartiin gariin tajaarsaaf takka hin tottolfannetu jira. Ehe. Wayta ala baatu kaan dibattee tottolfattee Moonaalizaa fakkaattee deemti. Ajaba. Mana hin seenne marayyuu ofirraa fuuteetiin hin kunooti nama yookaan idmeen deemi gartanii. Akkuma feete deemti. Akkuma feetetti deemti. Ah. Jaarsi qalbiin hin caba. Ah. Wayta gadi bahu badee osoo tiyya akkana taate. Taatee jedha. Ahii, tiyya osoo akkana bareede. Shaagalan. Isaallee bareeddumu of hin bareechitu malee. Ila agartanii. Achitti waa badan. Salmaan amma wayta arge. Jaartii Abiddarda akkana harree maa akkana deemtaa jedheen. Tole abbaa. Maa akkana deemta mucatti. Tole. Jennaaniin maal goona jetteen. Akuuka laysa lahu haaja fi dunya. Fi dunyaa jetteen. Obboleessi kee duniyaa irraa homa takka hajaan qabu. Eh. As garagalee nu laalaa hin jiruuti. Maal goonaa? Maal goonaa tottolfannaa? Bilaash- Maal goonaa babbareennaa? Dubartiin jaarsaa bareeddi. Ajaba. Inni abbaa kanaa nuun jedhaan jiru. Eh. Maal godha jetteen. Akkasi ee. In galee amma Salmaan. Tole. Salmaan mana jira Abiddardaa wayita gale nyaata dhiyeesseef. Tole abbaa. Keessummaa. Keessummaadha. Eh. Akka nyaata nyaatu jedhe amma abbaan mana Eh. Abidardaa'iin kun. Salmaan maan nyaanne, sooma qaba. Tole abbaa. Wallaahi haga ati na wajjin nyaattu xannee Hin nyaatu. midhaan kana harkaan hin tuquu miti. Sooma daa'ii godhee fakkaate. Akkam keessummaa mana isaa dhufe. Tole. Maa Eh. hin nyaadhu. Sooma qaba, hin ta'u, hin nyaadhu, nyaatuma kana iyyuu keessummaa keetu hin barbaadu. Eh. Maarree keessummaa qooqoo oolchaa. Inni oolchu. Nyaata eessa Nyaate walii. Nyaate woo nyaanne. Maasha Allah. Nyaate. Tole Nyaata abbaa. bareeda qabaachuun illee bareeda. Akkana. Wayita amma nyaateetiin hin jedhe amma dubbiin akkasumatti deemtee deemtee deebi'eetiin hin deebi'a galgalli gahe. Galgalli wayita gahe, wayituma aduun gadhiite irraa ol ka'ee leeylii salaata jedhe. Allahu akbar. Abiddardaa'iin kun. Tole. Salmaan bira jiraa miti Eh. maaboo salaatu gattaa isa waan hin geenne. Geenne obse. Obsi gadi. Ayyi. Akkana jedhe. Ammallee wayita halkan xiqqee ol utaale ammallee gattaa yaaboo. Tole boo. Maa hin geenne. Wayita halkan achi deemeetiin hin jee ka'ee amma salaannaa. Dubbiin gahee ma jedheen? Dubbiin geettee ka'ee amma jedheen. Hin salaatan. Maarree jedheen hiriyyaadha hin gorsa. Abiddardaa kiyya. Inna lirabbika alayka haqqan. Rabbi illee haqa sirraa qaba. Jaartiin tee illee haqa sirraa qaba. Ollaan haqa sirraa qaba. Kanaa miti qaamnummaan kee kunu jasannummaan kee kunu yoo kamiitu taate. Ifaajama qofa taateetumaan yeroo takka takka hara baafachuu akka dhabdu taate qaamnummaan keetuu haqa sirraa qaba. Obboleessa kiyya. Rabbillee wayita gabbartu akkuma inni si ajajetti gabbara. Maraafuu haqa isaa kenniiti. Jaartii tee jabeeffadhu. Haqa jaartii teetii ammootuu hin dabsin jedheetinii deebi'eetinii deebi'a. Akkasitti ammootuu gorse. Wanni kun waan zamana rasuulaa keessa sahaabaa rasuulaa irraa argame jecha. Maarree wayita kana jennu. Tole. Ijoollee teen ala jiraachuun illee gaarii. Akkana. Hin agartanii. Amma jaarsaan wal dhabnee na xalaaqee gadi na dhiisee an jaartii gad dhiisee jechaan kun maal irraa dhufa wal quban qaba. Addaan tun isarraa dhufa. Akka wal fuuni waggaa 6 7 jedha amma Suudi Arabiyaa taa'ee. Laa ilaaha illallah. Ji'a 3 4tti wal argan jarri waggaa 5 keessatti yookaan 6 keessatti osoo walitti deebisanii ji'a 2 yookaan wanni jarri waliin ta'e amalaa waliin beektu. Allahumma. Kanaaf maarree duniyaallee ari'aniillee birallee hin gahani. Biran gahan. Ifaajaniillee biran gahani. Waan rabbi shi katanii amma dubbii tana akka garaa nama nyaatu. Wal to'adhaati. Warri ala jirtanillee ima galaati. Waggaa 3 4 jaartiin to'atinaati. Yoo xiqqaate ji'a 6 gala. Yoo guddatte waggaan gala. Waliin gatinaa isin jechuu barbaadeeti ijoollee teenna. Yoo balleessellee ammootu na kolchaati. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Alaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatuh. Baarakallahu fiikum. Jazaakumullahu khayr. Wallahi gosa bareedduudha rabbiitiin waa fayyadu. Aamiin aamiin. Salaamu alaikum.